Akkuma feete jeeti. Nama naan biyya takkaa ilaala qoyamtu dura. Abshiir. Maal jette? Nama naan biyya takkaa har'a gartee nama isinii sagaleen beeytan. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلانك يا الإسلام أي سيرتنا الرانتنا مي arra keeysummaa jabduu nama gartee sheeka guddaa, nama alimaa keenyaa kan isinummaan beeytan. Dhiiroo, namni hin beekne ni jira. Yeroo gaafii waa wallaaltanii arra keeysummaa sheeka keenya Doktora Sheekh Jaabir Abdalla isa bira dhufee, nama biyya tiyyaati, gandaa nuti hundinuu Oromiyaan tokkuma osoo ta'uutiin jee arra keeysummaan isiniif qaba. Mee akkamis simattan? Mee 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 boo, akkanaa mikaa boo, nama keessummaa guddaa jenne har'aan tanaati. Seenaa, seenaa mee. Sheekh Jaabir yeroo gaafii ni beeytanii, namni hin beekne hin jiru. Har'a waliin isin barsiisaa osoo hin taanetti ziyaaraa bira dhufeetiin sheeka bira jira. Yeroo biyya Arabaa tana faa keessatti hedduu nama sheekaa kana waa ziyaaree haqa isaaniif irraa eegaa hin jirru, anumarraa eegallee jechuudha. Haqa ulamaayii teenyaa eegutti hin jirru, irraa illee barachaa hin jirru. Akkanuma mogga dhiibnee mogga darbinee jirra. Boo, dubbiin tun dhugamoo dhugaa miti? Akka biyya kabajan sanitti waa kabajaa hin jirru. Biyyatti dachii kannanii fi share share godhame intalallee kannanii fi waa hunda godhan nama sheekaatii. Nuti biyya tana sheekallee waa irraa barachaa hin jirru. Ogguma fatwaa faadhaaf itti dhufna, akkasuma akkasii miti. Mee alaa kulli haal isin irratti hin dheereessuuti, sheeka keenyaanii wal isin barsiisa ni beeytanii, gara sheekaatiin isin dabarsa. Haa gorsa dhaamsaa isiniif dabarsanii, du'aa illee haa isinii godhanii. Baarakallahu fiikum. Wanni gurraattiin tunillee na dhoysuun ooltu. Ofirraa yoon fuudhellee gaarii waan fakkaata. Ee, natti fakkaata. Akkasii. Oy, akkanaan isinii godha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. وهند در ربي في قال هاجه خبرتي نجان ولشي نجان ولشي وبليس خين الشيخ اسماعيل اللي ربي خراقة الشي نما نراهقا قابو توكو قرتي خبياتوكو خغرتي namni kun waan adda addaatti wal barbaada. Akkasit duuba obboleeyyummaa biyyaa tasabaa birachi konnee obboleeyyummaa rabbiitiif jecha arra keetiin haqa gartee isaaf irraa kuffisa je'ee jettee dhufuu keetiif kaduraa rabbiin galata kee tarkaanfii tee miizaana hasanaa irra si haa kaayu. Amiin, olumaanuu doktora. Akkuma san duuba obboleeyyan keenya warra gartee rabbiin hirii ammaan tana karaa meeshaa ammayyaatiin kennee fi afaan keenya kuni gartee dur tuffatamaa ture, afaan keenya kanatti baratanii, afaan keenya kun arra gartee televiziyoonaa fi TV fi Skype fi Facebookii fi WhatsAppii fi Tango fi bakka cufa seenee kun akkanatti dhagaa haraa jira. Karaa cufa irraa maysee waan ja'an san maqaa falmatee jira. Warreen gartee afaan kun keenyaa beekee afaan isaanii kanaan waa barachaa jiru. Akkuma san namni nuti waa irraa barachuu ulamaa'ii teenya ta Oromooti. Warra afaan keenya dubbatu, saba keenya isaan irraa barachuun nu haqa jee warreen beekanii as keessatti argaman. Akkuma san warreen gartee rabbii waa barsiisee yookiin aflaasise, warra gartee afaan keenya kanaan duuba waan beekan ummata isaaniitiif raabsaa jiru. Walumaa galli keessanuu فجزاكم الله خيرا. Rabbiin gartee umrii barakaa isin haa kennu, waan gartee yaaddan cufaa muraad isin haa guutu, rakkoo qabdan cufarraa rabbiin rakkoo isin haa baasuu jennaan. Sheekha, asirra gaafiin qaba. Mee nama keenya kana hedduu namni biyyarraa beekuun nama sheekaa kana hedduu diin kana yaani gaafii gaafachuu waan isaan dhibe qofaaf malee waa fardeessanii gorsa share godhuu fi barnoota irraa barachuun kun ni jajjabaatte. Mee maal dhaamtaniif warra Facebookaa kana? Facebooka kana irratti maal akka fayyadatan isaan barbaachisa? Ta duraati, gundoon ganama baddee hin diriirtuu jedhan. Sahii. Gundoon tuni waa hedduu keessa. Ukaatiin gundoo qabdi. Safilleen gundoo qabdi. Kalooyitaallee yeroo dhawan gundoo qabdi laal. Yoon gundoon san hin diriirre, waa takka illee namaan diriirtu. Sodaan teenya tuni sodaa arraatii miti. Gaafa Yikoonoo Amlaakiin, Teediroosii, Yohannisiin, Minilikiin, Hayilisillaaseen darguu keessatti namni ija banate malee hid Kazzii jedhanii gartee gaafa dhiitanii ari'an. Gaafa gartee sagantaa 17 Minilik lafa kaayetu 17 keessaa namoota gartee gaallaa jedhan kana mana barnootaarraa fageessaa jedhaniin, namni gartee eega waa wallaalli irra guddate waa barateetu hin qabu duuba. Sodaan sun eega gaafa sirraa eegalte, yoo bultii jaarillee jaarsi jaartii maqaan hin yaamuu bar, intal jaani. Eessa? Isiilleen aboo jettiin ji. Jaarsa biratti asiixee wajji nyaattee wajji kofalteen taphattu ni qaanfatti. Tanaaf jecha rakkinni gartee waa gaafachuu dhabuu sanii ganamarraa nu eegalee, garuu namni Rabbiin hiree kennee fi har'a umrii asii nafee meeshaa ammayyaa tanaan ga'e, ta duraatii akkuma hoggaa fayyaa dhaban hospitaala hogga dhaqan dhukkuba isaanii yoo himachuu baatan dawaan dhokattee waan beekaniif jecha, qaanyii dur itti guddanne san qaluu qaban isaan har'a. Helalchanii hallayya darbu qaban. Ta duraa ilmoo fi biratti jaalala jaarsaaf qabdu mul'ifachuu qabdi. Ilmoon siitiis gartee jaalala haalatti mul'ifachuu qabdi. Haati ilmoo san dhalte, ilmoon sunis guddattee haati tiyya akkanatti abbaa jaalattee harkaan siin jedhe. Akkuma san ammas ganamarraa ilmoon akka gartee Ummu Suleem faan, haati Anas ibn Maalik, ganamarraa qabdee ilmoo Nabi Rabbii fidde alayhi salaatu wassalaam, mucaan kiyya kun si haa kaddamu jetteetti fidde. Ganamarraa ilmoo nama aalimaa dhiyeessa ummanni Oromoo. Ummanni Oromoo aadaa gaarii qaba. Aadaa gaarii irraa aalima tokko, barataa tokko yoo wartee Walloo, Wallaggaa, Sidaamoo, Hararii, Baalee, Arsiin biyya fadhe irraa yoo dhufe, aalima kana fi qabanii darasaa fi qabanii waa barsiisanii intala kennanii fi dachii kennanii diin qubsiisan duuba. Warri Arabaree ammoo teknooloojii ammayyaatiin if jijjiiree, jiruu jijjiirratee, qaama jijjiirratee, huccuu jijjiirratee kun qilleensa wayii itti dhagahama. Wanni gartee tana fi dhagahuu dhiisanii, qaanyii dhiisanii baratu. Barnoonni waa hundaaf karaa tolcha. Dhukkuba gartee si jirus keessa baratta. Keessaahuu aqiidaa keessatti intalti muslimaa akkatti muslimate, gurbaan islaama ifiin ju'u maqaaf islaamummaan waan isarraa feetu, intalti takkaas eega dhalatte dhiiraafin dhaladhe, gurbaan dhalaafin uumame, akkamittiin gartee bultii jaara, akkamittiin isinis bultii jaara jedhee waa barachuun dirqama nama cufaati. Kuni tanaaf jecha wallaala sadaa waan ja'an kana yoonii firraan fuune duuba namni waa qaanfatu ilmiin baruu jedheti Imaamul Bukaariin faan kitaaba itti kaaye. Baaba itti kaaye. Tanaaf gartee qaanyii tana firraa qala, hiree Rabbi isinii kenne tana itti fayyadamaan jedhan. Facebook kana bilaashumarran deebinaadha. Gorsa sheekaniis share share godhaadha. Wayiis bu'aa irraa buufadhaa. Aboo nama akka bar sheeka wanni jira, nama akkatti salaatu hin beekne jira. Akkatti udootu hin beekne jira. Facebook kana wooma gartee sirbuma share godhu, warra qunnamtii godhu share godhu, nageuma gartee koomeniitumaan hijimumarra deemu malee kawarraan bu'aan buufanne faatu jira. Mee uummata kanaan dhiiroo maallaqa Facebook kana kan intarneetaa kanatti gaafatamanii mobile kana hoo mee uummata kanaan maal jettan? Wanni meeshaan ammayyaa tuni akka ableeti. Ableen tuni yoo horiin lukkuu wahiin qalattee sumaaf qalti. Yoo gartee namaan ajjeeftees wahuma ati itti hojjette si hojjetti. Meeshaan ammayyaa bu'aa hedduu keessa jira. Yoo karaa khasaaraa barbaadan, hulaa sharrii cufa isaan gartee fi yoo badan, wanni isaan maallaqa kanaan godhan irraa gaafataman. Waan kheyriitiin ammoo yoo baratan, Rabbiilleen barakaa keessa kaayaa fi ajrillee itti hirkatan duuba. Haguma ifiimmaas fayyadan, waan fayyadame kana odoo gartee mataa ifiin ta'in, dhalaanis akka dhalaattis akka dhiiraattis karaa cufa nama ala jiruufillee waan takka tan ifii wallaalaan dogongoraan hojjechaa ture takka namaaf share godhee dabarsuun dirqama guddaadha duuba. Kanaafuu warri gartee akkasitti achi keessatti dur dur amma amma hoyyoo itti 100rraa fi harka 60 70 jechuu dandeenya. Dur dhaluma barbaaduuf seenuu jira. Dhiiruma gartee dhalaa barbaadaaf, dhalaa ammas dhiira gartee barbaadaaf seentu jira. Arra falillaahi alhamdu hulaan kheyrii Arabattis Ingilizittis afaanuma cufatte heddummattee jirti. Hulaa kheyrii seena, hulaa badduurraa fagaadhumaan jaalan. Tayyib, amma tana keessatti dhiira warra bultii ijaaree haadha mana isaa tana silkii WhatsAppii fi karaa Facebookaa kanatti fayyadachuutti hin dhiifne, waan diinillee akka irraa baranne akka irraa barattu hin feeneetu jira. Uummata dhiira akkanaa kanaafoo maal dabarsitan? Wallaahi dhiirtii akkasii dogongora mataa isaati ka ifii qabu garte. Namni hattuun tuni namni cufti akkasumatti hattuuf ta'a. Maal jechuun isaa, amma yoonii fi namni tokko gartee kanaamusa hin qabne, adaba hin qabne, Fi gartee dhaluma kana barbaadu tahe akkasumas haa intalti takkaas yoo bakka san dhayxe dhiira barbaaddi seha duuba. Tanaaf jecha dhiirti wanni duratti dhagayamuu qabu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu rabbiin bakka jirutti dirqamni abbaan manaa kaaruma taheenu takka ifii barsiisuu takkaa nama isi godhu takkaa bakka kheyriin arkamtu takkatti isi dhiheessu itti gaafatama isaati. Isiilleen haga dandeessutti bakka kheyrii tana dhihaachaa tilifoona namaatii fi gartee suuraa namaatii fi waa if keessa fuudhu akka jaarsa isiin shakkine jawaala kiyyan qabatin hin dhuka hin tuqatin hin jaarsan. Jaarsinis jawaala jaartii dhibbarraa dhibbatti amanee yoo dura kaaye isiinis dhibbarraa dhibbatti amantee homa takka keessa hin jiru barnoota malee yoo jette bakka tana keessatti rakkoon uumamtu hin jirtu dhugaa walitti himuu qaban jechuu dura isaan lachuutu. Wal amanuu qabanii Wal jechuudha. amanuu qaban jechuudha. Amanaan jiraannaan namtichi jaartii san shakku. Kana jenna. Dubartii ammaan tana hedduu ta haadha manaa tahuu fedhu qabaattu qabaachuu dhabdi. Warra gartee suuraa isii tana feesbuuk irratti sheer gootu jira. Dubartii tanaafoo maal dhaamtan? Wallaahi tuni hanga dandeessanii waan kanarraa fagaadhaa jennaan. Suuraa ta'anii galla gadi lakkisinaa. Waan sirrii kana irraa fagaadhaa jennaan inshaallah. Meegaa yeroo bal'ootti. Dubaa'inaan xumuraaf khalaas. Du'aa'ii godhaa fi khalaas xumura. Abogaa sheekha keenyaa wajjin wal agartanii wal bartanii feesbuukni isaaniitti Safiirul Islaam jedha. Achirrattis yeroo gorsa adda addaan gad lakkisaniiti hordofuu dandeessanii. Silaa karaa waatsaappii fi karaa hundaan hordofaa jirtanii warri hordofaa jirtaniis du'aa'ii sheekha keenyaafis godhuun dagatinaadha. Amma gaa isin irratti hin dheereessinuuti. Akkasumatti sheer sheeris waliif godhaa sheekha keenyaafis bakka jirtanii du'aa'ii godhaadha. Hundi keenyaa rabbi jecha isin jaalanna warra rabbi jaalattan hundi keessanuu bakka jirtanitti maal dhaamtan xumura irratti? Xumura irratti wanni hin dhaamuuf ta duraati yeroon hammachaa deemti badaa deemti. Nama gartee ilmi dhiiraatis akka dhiiraatti nama saahibaa laallachuu. Intalti dhalaatis nama saahibduu saahibummaa laallachuu. Gosummaa fi gandummaa fi jilbaa fi kanaan hin dagamin. Nama gartee wajji deemtu faayidaa irraa argattu. Kan ammoo wajji deemtu gurri keessi badu irraa fagaadhaa jennaan. Dhageessan Takka san tokko takka tana haaya. Talammee isaadha intalti dhalaa takka wanni gurra sii teessu haga dandeehumtutti kaayoo lafa kaayattee yoon heerume gurbaa akkanaa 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 jettu dhiiftee shurufkaa islaamummaa marattee bultii ijaarrachuu qabdi. Akka maaliif fooni kuni fa'u aqaddu lil basar jedhe. Bakka hamtuu mul'achuuf waan akka malee ilaalu asi doomse jechuudha. Akkuma san dhiirtinis intala takka takkanaa takkanaa gartee dheertuu qalloo waan akkanaatiin fuudhaa jedhee proogiraama lafa kaayatu dhiise intala takka ta addasii rabbiif lafa keessu laallatee bultii ijaaru. Bultii ijaaruun jariima diqqeessiti badii diqqeessiti karaa gartee bultii ijaaruutti akka garagalan. Maaliif islaamummaan ummata Oromoo ni gabbifti. Ummata Oromoo warra haga arraan tanaatti bilisummaa bahee biyya hin qabne kana wanni gabbisa islaamummaa. Namni Oromoo tokko arraan tana jaartii 2 3 fuudhaa ka ilmaan 90 dhalee jira ka 70 ka 60 30 40 ka dhalee jira. Islaamummaan nu gabbifte gabbina islaamummaan nu goote kan akka guddinaatti barnootaanis ekonomiinis hawaasaanis waa cufaan bakka takka gabbachuu qabnaa jechuudha. Tayyib ta xumuraa isin irratti illee dheeressine sheekheenya xumuruudhaaf lammii teenya ta biyyarraa buqqaatee jirtu kanaan bakka jirtanii namuu gargaara jettanii immoo maal jettaniin mee? Wallaahi namni gartee waa hunda durattuu wabda'a biman ta'uulu jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sadaqatti illee namni nurraa haqa godhatu saba keenya. Odoo namni cuftinuu haanaa arkaniif karaa cufaan hin taane daandii beekamtu takkatti hirmaatee namni waan danda'u ummata isaatiif haa gumaachu. Ka biyya dhaqee immoo ziyaaraa mataa isaatis dhaqees waan danda'u dhaqee haa dalagu. Ammoo nu godhuu baannus nu achitti gartee riskiin roobaa jirti. Warrummaan alatti raafee galatan dhabinaa jennaan. Akkana hundi keessanuu xumurattan jechuudha. Akkana akkana. Jazaakumullahu khayran. Obboleen keenya dhageessan gaa'ee haasawa sheekh keenyaati jazaakumullahu khayran. Arraan tana gaa Sheekh Jaabir Doktor Sheekh Jaabir Abdallaa isiniif afeerree turre dhaamsa isaan isiniif dhaamanis hojiirra oolfadhaadha sheer sheeris waliif godhaadha du'aayinis sheekhan dagatinaan isiniin jaati waan gartee dhageessanis hojiirra oolfadhaadha hundi keessanuu rabbi jecha isin jaalannaati akkasii wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.